warri mobaayilii qabdan immoo mobaayilii keessan ol kaaftu waaqayyoo in hojjeta. Namoonni jijjiiramsa barbaadan immoo jijjiiramsaaf olma kaasan keessanii jijjiiramsa kan barbaadan waaqayyoo dinqii guddaa hojjeta. Harka nama amane irratti waaqayyoo seenaa jijjiira. Olma kaasaa warri hin qabne harka keessan warri hin qabnes harkuma keessan duwwaa ol kaasaa waaqayyoo misiraachoo hojjeta. Adunaa keessan dhugaa ba'a waan waaqayyo sitti godhe dhugaa ba'a dhukkubatti haa ta'u waan waaqayyo godhe namoota baay'eedhaan waaqayyo manatti ijaare namoota waa bituu hin dandeenye waaqayyo makiinaa bite namoota waan tokko jira jedhamne keessa waaqayyo baajata guddaa baase barataas ta'e hojjetaas ta'e naggaadees ta'e daldalaas ta'e jireenya cufaa kana keessa waaqayyo na baasa kan jiru galgala kana waaqayyo hin baasa. Orma kaasaa amma deekaa tokko irratti dubbadhaan dubbii keessa jeggeessu ol kaasaa akkuma amantii siitaa tokko amantii ta'an tokkuma siitaa nama amantii ta'an nama siitaa sadii amantii ta'an sadii siitaa baay'ee amantii ta'an baay'ee siitaa kan liqiin sirra jiru kan liqiin mana sirra jiru kan liqiin mootummaa sirra jiru liqiin baankii sirra jiru wanti kami sirra jiru yaaddoo keessa kan jirtan haalli hundumtuu karaa si kan si wallaalchise deekaa tokko fardaame amma deekaa tokko fardaa afur qulqulluun waan hojjetu qaba reeba lamaa saddoo rabashaa irratti kadhadhaa deekaa tokko waaqayyoon kadhadhaa. Ini kama hidang ko jedhaati mee raasa buukii keessa banaati gara waaqayyootti banaati agarsiisa ilaali waaqayyo jira waaqayyo kannaan jedhe ituun biiroo keessaa kadhadhu waaqayyo waan tokko natti maa ture galgala kana namoota baay'een eebbisaanaan jedhe waaqayyo sagalee guddaadhaan ameen jedha waluma kaasaa irratti labsaagaa dubbadha buukii jalatti inni manjifi qaadii qabdu inni mobaayilii qaratti inni maal qabdu hundumaa irratti Kotta dubbadha haasaa labsaa deeqa tokko ilaalgama waaqayyo keessa deemee milikkata godhadha deemeetti milikkata godhaa jira labsaa ameen labsaa haasaa warsi paradama sandoora bashiya dubbadha maanii irratti kadhannaame na bira darbii gooftaayidha in hojjetta argeera ulfina kee argeerta dubbadha haasaa maqaa yesuusin irra ta'uu qaba wanta haaraan dubbadha. Humni moo'ichaa mana kee galeera. Afuurri moo'ichaa mana kee galeera. Hidhaan kee hiikameera. Danqaraan cabeera. Haasaa dubbadha. Iyyaati haasaa miti akka dubbadhaatime. Ila namni baay'een nu qabaatee qabatee dhufa. Ila facaasaa namni nu qabaatee qabatee dhufa. Ila kitaabni namni nu qabaatee qabatee dhufa. Ila sammata nu qabaatee qabatee dhuftu. Waan hin jirre sii gala waan hin taanetu sii ba'a. Ila waan duwwaa labsaa dubbadha. Yesuus hin hojjeta labsa mobaayilii kanatti waan dhageessa. Ila hojii baankiidha si waamu. Hojii jala bulchiinsa magaalarraa si waamu. Iddoo garaagararraa si waamu. Ila karaa abbaa namaa bilibistiikna jedhee si waamu. Ila maatii keessaa barbara jibba namaa. Ila firoota kee gala kee jibba namaa. Ila siif karaa abbaa namaa. Ila lafa jirturraan jijjiiramta. Ila waan haaraa tura. Siya torba keera iyyaati banameera ila. Lama jedha. Sadii jedha. Afur jedha. Shan jedha. Jaha jedha. Sadumaa jedha. Mana kee banameera. Dubbada labsa raasa waan qabna jettan ila raasa. Ila dookimentii kee haa ta'u waaqayyoo ila ergamoota waaqayyoon argaa. Akka wayii baatan irraa kan kana sansalata irraa kutudha. Ani molokkoba irraa kaasudha. Bileendoo zekee barra dabarsandoo rabashiya. Ila mana keerraa ila abaarsa cabseera. Ila gaa'ela keerraa waa cabseera. Gammadaa labsaa. Buukee keessa ol kaasaa mobaayilii keessa ol kaasaa labsaa. Faana mansandoo rabasiya. Arra galgala kana maqaa waaqayyoo waa dhaga'ee bulcha. Arra galgala kana jedhe bori jenne ma arra galgala kana amma galgala kana saayita kana waa dhaga'ee bulee. Orma kasa dubbadha siyasa keeda naa ta'eera. Gabadaa jedha. Sadii jedha. Ta'eera. Ilmantu. Lafa waajjira kee haa ta'u. Lafa mana kee haa ta'u. Eessa haa ta'u. Waaqayyo waan haaraan godhanaan jedhaayira. Karaa hin beekamne waaqayyo neetwoorkii kee hojjechiisa yee. Siya torba keera ana abaarsa keessaa beera jedha. Ana abaarsa keessaa beera. Lama jedha. Ana abaarsa keessaa beera. Sadii jedha. Ana abaarsa keessaa beera. Afur jedha. Ana abaarsa keessaa beera. Shan jedha. Ana abaarsa keessaa beera. Jaha jedha. Ana abaarsa keessaa beera. Sadumaa. Ana abaarsa keessaa beera. Keessaa si baaseera. Rakkachuu keessaa si baaseera. Waan nyaatuuf waan namtu maqaa waaqayyo mataa cabdu kana bira jijjiiree.
Nama jera. Sadita. Aja Sibera. Aja Sibera. Aja Sibera. Nama Sodami lama kala-kala kana kayo ni Matewa jera na jera wa. Nama Sodami lama Matewa kala-kala kana jera wa sana jera wa. Nama ni pura sagale mo ligi se jera garama kala-kala na chama ka tulawar na rakatu. Wa kayo kana jere. Wan si kampat tanto ko kala-kala kana kase na mota ko sagale kana. Wa kayo kampala mera jere na jera. Amin. Amin. Ikone ni tamila mana mota tamila wa mana ba kampat tanto dera ka to skesa. Mati ke sakre sine ko da bariya chi sacchi sunne no be want to be amma karuwa kayo kana jere. Ikone kana ba to ko bayera na jera. Jannat isanda mane ko gacha matuna kewa guys. Sanke chafamera. Sanke kafaramera. Sanke kafaramera. Sanke kafaramera. Kali mana achna na adige sochna me san anesa ka ko kafaramera jera be kana. Kakko kafaramera. Amin. Untuk setiap mandala masak para dia. Amin. Kasihkan ke kepala merah. Amin. Aja jisi merah. Amin. Namun sampai temu wakayo kebayi dibayi sa. Amin. Isi tahunan terwagai. Amin. Namni wakala jenis dari lebaksha kabakana bodoh nanti namun sakit. Amin. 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 Kanjala mate kanjala di te wakayo kanje kana bodoh. Kuma kuda ni rakuma di bagas jaga bulan jawagai. Amin. Nakarena wansung ke kapten wat gara-gara cerita nak kasih kalinya gara-gara kapten wat ayo karena amma kase epa ari pada to komen sani ka shari wala epa namo ta oh arke sun bak buke se sun bakasa la bido ina kaira wat ayo ari pada wa cerita amen injiro medi injira ta kana bod amen injiro medi injira ta kana bod amen hali ufada ta medi kana bod bin ufada amen ayo aja jama asera amen namo ta kuda lama bayi jadi kan sih turfat, gara terkorta kawalan ter, abang mana ke sangkar singkar garut ter, orang kota kata nama tak pernah mana, akasu mau jadi kan sih turfat, gara terkorta kawalan ter, akasu mau mana mission mana kira eka pulang abjek kambosa, askesan agar sisawakaj, wanya tak kadam dan menamati kan gede bata kadam dan, orang kota kawalan ter karakatan, wak ayoko akasna jadi mau tua kalapa. Bur kana ma yauwana kana buri kase wan tika nama kase wan ta ujian ando agak. Amin. Amin amin. Wan kira ka palan kana bani bon tujuran anjro agak. Wan nyata na bani ka bon tujuran anjro agak. Amin. Namar katika ko bon tujuran anjro agak. Abang ar kapalo kana de tujuran anjro agak. Aja jama se bawa kayo. Amin. Amin. Nama pakon nagara sagale. Dasale ni cari nama jara yojra terke nagar se dasale ni cari. Kota dapat Yesus gopara ke soal itu kota gopara. Yesus yadina. Arka teka mati kira jasalenya na buana rante ira. Jaman aja ada. Amin jera gapa. Amin. Mereka kami wakayu mana bocete ira. Wakayu mana aku rajin. Dua sakal ko terberatu wata siapa. Sedikit korenya tu. Kan kesa ira. Wakayu kana ari bate sini baru nak ira. Wakayu ari bacci se kana banam na jera wakash. Mereka kan mana kesa fika ti na bana mera ira je besa. Sagale kesa tebalati. Barera kata kabisi. Hukum sedang kesucian. Yara se tiket akata kosumbar. Hali ke senu fata. Gaili ke sarati jaka bayi putra. Waran sama bayi putra. Jereni ke sewan tabayi nongkura meja. Afurro kol lunggar wanto korante maturi. Akas nanje. Harra kase amma diversity kan rakina diversity. Epina diversity. Era kana bode de wagash. Jerenya hara to ko sijar ka bade wagash. Namin jaba suka maya. Me amin jera je bisa. Ajar kamu bi wagash. Ajar kamu bi. Kamu mana berarti kalau akan amani akan gara-gara wah tahu tidak berarti gara-gara aku. Akan ama wah tahu tenangnya gambar yang berfungsi. Kali gambar di modis. Kamu mana ni? Abang tu itu cerah. Lo masih paratnya.
amma waa ta'utti akka nama amma sagan si banuu banda se paradia jaluma da amantii kolfa naa ta'eera jedhaati kolfa jaluma da tamayyuu waa ta'ara yes misraacho Amen. harka si qabee jiru har'a galgala kana ofii isaa beekee sirraa sokkaa Amen. sagalee guddaa lamee narraa sokkeereedha Narraa shokkeera. dhukkubis rakkisu maqaa yesuus irraa jabu Amen. yeroo tokko tokko dhukkubis rukkubaa Eeyyee. miilla keessa kanarraa kaasee luqqeettu keessa akkamis godhe Eeyyee. dandeessita isin keessa luqqeettu keessa keessa Eeyyee. wal gadi keessa Nyaata. si nyaata Nyaata. miilla lukkee keessa jala nyaata Kunis. waggaa hedduu si nyaata Waggaa baay'ee. waggaa meeqa ta'a Shanmoo jaata. waggaa jaata namatu balbala keessa dura qoricha kaa'e Eeyyee. qorichi kaa'ame kun faana miilla keessa irraa ka'ee si nyaata luqqeettu tacheessu Eeyyee. baay'ee rakkatu Eeyyee. maatii keessa irratti humna baay'eetu afura diinaatu waa hojjetaa ture Eeyyee. waaqayyo garuu akkanaan jedhe amma miilla isaanii keessa afura kana nan kaasanaa jedhe Amen. dassaaleenyi caalii keessaa maqaa waaqayyoon afura dhukkubaa kana keessaa buqqiseera Amen. mee harkatti qabaa sabni mee Start. In Jesus' name. Out. Out. Amitala. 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 Amen. Amen. Yes. Amen. Mille kana keessa fuudhe. Lagasa. Haati manaa keessa noo. Haati manaa keessa noo. Mer. Kottame. Illee galata nama jedhusa. Harkatti qaba. Maqaa waaqayyo isa jiraataatiin humna dhukkubaa kun keessaa yaa'i. Out. Harkatti keessaa fuudhi maqaa Yesuusiin. Harkatti keessaa fuudhi maqaa Yesuusiin. Lubbuu isaa nama jaafa dhorsa. Ila. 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 Sama keessa. Eyyee. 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 Sama keessa. Sama keessa. Please. Galataan Yesuus. Na ilaalaa amma. Nagaan isin himatu. Abbaan manaan keessa manaa kam ta'u gaafatti qabu. Baay'ee gadaadha jechuun Ashi. amma achiisa bakka Mee ija keessa banaa. baay'ee dhukkubaani. Mee ijuma keessa banaa. Ijuma keessa banaa. Anuma ilaalaa. Hin ulfaate. Hallelujah! Namni tokko dhuwame jabeessa ameen jedha. Amen. Inni si qabee jiru surraa galagaleera. Mee amantiin narraa sokkeera jedhame. Narraa shokkeera. Narratti hojjetuudha. Narratti hojjeta. Harki si qabee jiru maqaa waaqayyo surraa galagaleera. Amen. Waaqayyo humna dhukkubaa kana siirraa qabsa. Dhibee kana siirraa kaasa. Amen. Ammaa kaasee inni asii bakkaate miila nyaata bakkaate toshii bakkaa dheeraa siirraa lafaa kaasee maqaa waaqayyoon galagaleera. Amen. Merkatti qabaa galagaleera jedha. Saayitii kana kaasee biliisadha maqaa ishee. Amen. Ilaa inni asii bakkaate hojjetu inni miila keessas dhuga baatee addaa qabatanii dhuftu waaqayyo fayyinaan gara mana keessee dhaqeera. Ormaanni mana keessa irraa dhaqeera. Kissiin jallootaas hin danda'e. Amen. Amen. Kissi. Doomaan tasaffaadha dabayyuunis. Waan itti mataa si cabsaa ture waaqayyo jedhu sin galata. Amen. Waan itti mataa jabaatu tan qabdu. Amen. Sirrimu. Sirrii. Waan rakkataatu tantu jira. Waaqayyo garuu silkii kana baajata wayii isinii ba'a. Amen. Ulfina addaa qabatanii dhuftu. Amen. Waaqayyo nama galataa si godha. Inni ba'eera de waaqash. Noora galateeffadhaa fi Yesuusi. Hallelujah. Mee namni tokko roobne hallelujah. Hallelujah. Yesus gooftaadha. Yesus gooftaadha. Mana keessaniif, hojii keessaniif, Gooftaadha. bara keessaniif, Gooftaadha. harka keessa gara waaqayyootti ol gaafadhaa. Mama masaka paradabasiya. Waan haaraa waan ta'e. Mee sagalee guddaadha waan haaraatu ta'eera. Abjuun koo dhugoomeera. Abjuun koo dhugoomeera. Hallelujah. Eenyu kana mana? Inni sirratti abjoote irraa kaasee galagaleera. Amen. Biyyeessus hin galagaleera. Amen. Hojiin seetanaa galagaleera. Amen. Meeshaa sadii galagaleera. Galagaleera. Lama. Galagaleera. Saduma. Galagaleera.
biqiltuu garumu. Biqiltuu eenyuti? Gomora, yes. Nagatti qabaa politika. Jesus. Afurri du'a mana sirraa haa cabu. Biyya beessa haa cabu dhamee? Kottu mee dheedhi. Galata ladda bee Yesuus hima. Hallelujah. Mee nama simbukkee baata keenya waan haaraatu sii ta'e. Shika. Gammaddee dhugaa baata jedhame. Eenyu kana mana? Maqaan Yesuusin afaan kaasee si dhibba ta'u. Waan beeku malee galgala kana misiraachuu adda namni fuudhee ba'u jira. Ameen. Eenyu namni dhufee dhugaa ba'u. Ameen. Lapheessa fooniitu hin taane kan hafuura qulqulluu sii kennira maqaa Yesuus. Ameen. Karaa ittiin diinni yaadatu hin taane karaa ittiin seexanni yaadatu hin taane karaa itti Waaqayyo si baasu jira barana. Ameen. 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 Meeshaa sadii ta'eera jedhaa. Ta'eera. Lama. Ta'eera. Sadumaa. Ta'eera. Hallelujah. Argee garaa kee godhame. Yesuus gooftaa. Galaa bateetaa. Gaa'elaa bateetaa. Abbaan manaa kee jira. Jira. Meera. Asin jira. Yes, sir. Dubara. Dubra. Maal jedhe? Barsiisa. Mee calluma ooleera dhime? Ooleera. Jedhu ooleera. Ooleera. Waaqayyo oosheera. Waaqayyo ooshee. Harka waan sitti argamu jira. Bifa bineensaa harka amaakeedhaa fakkaatu sitti kan dhufutu jira. Yeroo tokko sammuu keessa dhufu ba'a. Gama ba'utu jira. Darbee ta'a. Amma garuu samiilanaa kan akka itti miidhamtu wanti qophaa'ee jira. Waaqayyo garuu hafuura kana nan cabsaa naan jedha Waaqayyo. Ameen. Merkati qaba hin caba hidhaa biyya bisan. Hafuurri du'a maqaa Yesuusin arbaa kaasee haadha. Ameen. Hafuurri du'a beekaa hidhame ani ottee calluma dhime. Ani ooleera. Dabali jedhame. Ani ooleera. Saduma. Ani ooleera. Baddu baasi as ooleera dhime jabeessi. Ani ooleera. Silkiin duwwaa 9:12 kan eenyuti? Ankoot. 18 40 Ankoot 46. 46 64 iyyuu nama sagalee godhaname ameen jedhame jabeessi. Ameen. Waan san beeku galgala kana silkiin kee masmara waaqa. Ameen. Masmara iyyumaa keessaa bahee masmara eebbaati. Ameen. Masmara abaarsaa keessaa bahee masmara kabajaati. Ameen. Jedhame jabeessani. Jedha. Rakkinni naan dawwali jedha. Rakkinni naan dawwali. Lagisee irraa qabbali jedha. Lagisee irraa qabbali. Anaaf garuu jedha. Anaaf garuu Eebbi tokko jedha. eebbi tokko. Ariifatee naaf beere. Ariifatee naaf beera. Hallelujah. Matta kamanda se faradira. Ameen. Ariifatee mutuma jalloonni lafa ni fuudhee si baasa. Ameen. Akka bakkuma jetti naftu baasaa ta'e. Akka safaraa gadi ba'u saffatti naftu baasa. Ameen. Akka safaraa gadi ba'u wallaa salphatti naftu baasa. Ameen. Saaf tokko moo'ee guuteetti baasaa jira. Nama 18 Waaqayyo kannaan jira. Yeroo isaanii yeroo qotan tun taane yeroo isaaniitti namni na argu jedhan barbaadatu faayida. Amma nama isaan dhameetti nama baay'ee nama akkasii ilaalu barbaachuu dha. Hallelujah. Si barbaadatu taane si barbaachuu si ilaalu dhufu. Namni siyaasa jechuudha ta'eera jedha. Dabalaa jira ta'eera jedha. Takkoo xumurameera jedha. Takkoo xumurameera. Akka nama gammadee tarka keessa dhugaasaa fudhadheera jedha ma jedhu. Dabalaa jira fudhadheera jedha. Lama jedha. Sadaffaa jedha. Harka qabamee hojjaa Waaqayyo abbaa manaa shaawoosh. Humni du'aa koo Yesuusin ishirraa dheera. Humni aangoon seexanaa rukutameera. Har'aa kaasee maqaa Waaqayyoon cabeera. Dhiiga Yesuusin cabseera. Yesuus inni cabeera. Humni isaa karoorri isaa sagantaan isaa maqaa Waaqayyoon galagaleera. Waaqayyo keeri sin oosha sin gargaara. Humna siitaa harkoon si gargaara. Milikkata moochaan si duran ba'a. Baajjanni sii ba'u jira. Wallaalchifatta nama galataa taate uffata waaqash. Looni galateeffadhame Yesuusi. Hallelujah. Harki sun kaafata amantii dhabne. Dirribaa akkuma kan jiru jira as keessa. Dirribaa akkuma. Yesuus gooftaa. Mee cabeera dhime. Em kolfi mee takka.
Yesus gooftaadha. Biyya alaabaa taati. Ameen. Amen. Oh! Biyyi qabeenyaaf dhaqaati wangeela lallabuu danda'a. Yesus gooftaadha. Mee ameen jedhani. Ameen. Wangeela qabdaa? Mee? Ankee nama kan biraa natti agarsiisa. Angkola di sini. Dhugaa? Waa gogosi as kottu mee? Yesus! Ini namanya Tuhan. Buat apa ya? Loba sampai masih pula masakan dia aja bisa abejera. Amen. Arkisi kabeetu mana kerra galagaleera. Amen. Meekerene ati bi kabeenya barbaacha ati garuu wangeela laburataat. Amen. Beelta. Kuari farfatan dulu magar farfatan dulu dia sudah. Eesara bi Ebantu dah. eebantuun kan nama ajaa'ibee nama dhibne biyya Ameerikaa ijjuma ishee ni wal keessa mootu. Amen. Namni maaltu ta'e maal durbaa kumaadhaan maaltu ta'e wayi namni gaditti si ilaala garuu nama cimaa nama beekamaa addunyaa kanaa si godha baala. Amen. Baay'ee mucaan kun waaqayyoon jaallata mucaan kun baay'ee kiristoosin jaallata baay'ee keessattuu waaqayyoon kadhachuu jaallata baay'ee hinaaffaa guddaa qaba mee akkasas keessa fiigiiti deemee Hallelujah! Yesus gooftaadha. Amen. Mee dawwalameera dhime Dawwal amen. yeroo dhiyootti dhime Yeroo dhiyoot galata baadheen dhufay. galata baadhinnu. Ameen ameen. Amen. Duwwaa 9:17 Kankun. 14 Kankun. duwwaa tokko Kankun. 89. 89. Yesus gooftaadha. Ameen. Masefere debeseta hidda walama waatu ta'a na karadhu guyyaa lamaaf tsoome waaqayyoon kadhadhu waaqayyo kannaan jedhe yeroo dhiyootti silkeen tokko fagoorra dawwalama harki tokko waan haaraa si hojjeta biyya dhaasi namni safara naannoo maqaa kee hin qabne waaqayyo achi maqaa kee kaasaa jira. Ameen. Harki qabadhu maal waan hasaara maal dhugabaatti kan baate dhufu safara namni sin beeku naannoodha safara sin beeku ollaan bunaa sin beeku waaqayyo weersi wallaalchise biyya addunyaatti akka ati beekamtu waaqayyo si baasi barbaadedha. Nama sebuke capat beri kete bagi gammadde waan haaraa ta'uuf ta'anii jenni. Bagi gammadde waan haaraa ta'u. Abjuun kee dhugoomeera inni jabeessi. Abjuun kee dhugoomeera. Yeroo dhiyootti inni jabeessi. Yeroo waan haaraatu sii taa'edha. Waan haaraatu siif ta'a. Hindeen tamuun teessare. Gaafa kan duwwaa naan jedhe waan sagal jallaa kan jedhe hindeen tamuun teessaan jedhe. Nan deema. Hindeen tamuun teessi. Nan deema. Nan deema. Dhugaa? Dhugaa. Afuurri miilla addaa sii kennu waaqarraa sii dhufeera. Mul'atan naannoo miti mul'ata safaraa miti mul'ata mandaraa miti mul'ata addunyaa sii raafeera. Waan san beeku malee namoota bara abidda wayii deemaa lala. Akka wayiitti namoota baay'ee irraa abidda deemaa jira. Harka wayii deema maal jenna namoota baay'eetti milikkita godha maal jenna warri kun jedhu. Yerootti du'an hin qaban yerootti lafa goggogaa malee naan jedhe. Utuu jireenyaan arginu duutu bara nama kaa Yesuusiin kan ta'e miti. Hallelujah! Si'a torba keedhaame akkeedhaa si'a torba nama si bukkeen ilaalee amantiidhaan fudhatte raajime. Eenyu namni galgala kana waan addaama tokko ta'uu qabaree kana. Dhugaa waaqaan nasitanii? Ulfina waaqaan nasitanii? Kakuu waaqaan nasitanii? Ameen ameen. Ameen. Yesuus gooftaadha. Ameen. Akka keessa gaafadha. Matu kapasa kapara dabasha para dabasia. Humni nagaa qabee jiru arra maqaa Yesuus. Miilla keessa wal rakkaadhaamee amantiidha. Miilla keessa wal rakkaadhaa amantiidha. Yesuus gooftaadha. Yesuus gooftaadha. Miilla keessa wal rakkaadhaamee akka nama gammaduutti callumadhaati. Nama bukkee keessa ilaali. Miilla keessa wal rakkaadhuuti. Nama bukkee keessa ilaali. Bitaa mirga keessa ilaali. Akkuma nama waa fiilee biitii waa argeetti kolfi callumadheeti. Mee akka waatti waggamatti waa argee. Wayyoo inni kan girgiddaa manaa laala. Calluma dhakkana waa eebbatti dhufaa jiru akka wanti si barbaadaa jiru gammadeetti calluma fiilla biitii kee ilaali fuuldura kee ilaali kolfi. Wanti qomochi si dhufaa jira maalu. Ameen. Ila wanti gammachaa jiru gaa'ela kee keessatti hojii keessatti ila waa ta'ee wanta dhugaa waaqayyooti nama 28 waaqayyoo. Ameen. Waan duratti galgala kana ta'uu jira naan jedhu waaqayyo. Ameen. Calluma dhakkana kolfamee deeggatoo miila keessa dhagaadhaati. Yesuus gooftaa. Mata sapa ada basanda rabasya.
Kalau macam mana boleh kita lah, waduh becara kemarin, waduh becara, macam mana tu waduh na ada becara gambar golfa. Chal mana golfa. Haleluya. Barana angkat di bennya tua ada kono besok mati. Aku mata saya pindah ke Surabaya. Aku mata saya ke Kancah Surabaya. Woi mati ke wade, woi sama ke wade, woi muda ke wade, apa mana ke wade, sekarang mana me? Aku mata saya. Mama sekarang. Haleluya. Iya dapat sekebele baraboda basya. Amin. Wanna gara dugawa gayo. Amin. Yoga di batu gara jepata. Amin. Yoga yesu gara jepata. Amin. Yoga mau cendem tu gara jepata. Amin. Yoga du gara jepata. Amin. Yoga tu gara jepata. Amin. Yoga bara tu gara jepata. Amin. Tu gara jepata. Amin. Yoga tu gara jepata. Amin. Yoga tu gara jepata. Haleluya. Iya benar. Amin. Wan sampai kugawa kayo. Wan kayo ari badewa si tumala kisa. O sami diyante. Wari ko sa kedo bang kana bo score esra dala. Wari ke situ kana sa kana bo si dala de mai saya para. Yo se va kana mati kalu. Di kaso na mati apa. Dipindah kepada Tuhan. Para di mana para dia. Itu waktu berubah tu. Amin amin. Itu waktu berubah tu. Amin. Malah jadi siapa kan? Wari liar kaboja me. Mana kan? Ini pani wari apa nama kaboja me? Aku mau kerja tu. Baru pun barat panas kaboja mudun tani. Barat tua boja muda me. Barat apa nama kaboja me tanah? Alirga serkabo je metana, karena serkabo je metana, jadi banyak serkabo je metana. Wayo, kan seribu ni apa tak kau betul? Kalau mau dimani serkabo je, amare himbo je. Ini betul kalau sekali aku dah siap berbaca, dimani nak raya, himbo je betul kan era, himbo je era, sengaja re, ini mau cuci sengaja, dimana sengaja, Yesus semakin wajib sebenarnya. Gara-gara. Amin. Ya. Haleluya. Amin. Maka mau asal kita katakan. Apa kamu? Me amin terlalu bisa. Amin. Itu bangun. Bangsa nama aman ibu. Amin. Tidak waktu ke situ. Nama kami kalau Malaysia rawa kayu. Ijine cerani, ijine final.